Haqni hin dhokatu. Hanga fedha turu haqni hin dhokatu. Hammam rarra'ullee dhugaan bir hin citu. Hammam dhoysitullee cuqqaaltee awwaaltu. Haqni numa baha gaara gubbajjaartu. Garaan ilma namaa wahallee baadhata. Hammam jabaatullee obsee bira kuta. Cinqii fedhe arku inuma baadhata. Garaan Oromoo kuni kan namaatiin adda. Garaan ilma namaa wahallee baadhata. Hammam jabaatullee obsee bira kuta. Cinqii fedhe arku inuma baadhata. Garaan Oromoo kuni kan namaatiin adda. Roorroo meeqa arkee jaarraallee gabroomee sabni kaanii kaan gubba jijjiirrame mataa gattumamaa hedduu tuffatame. Biyyuma isaa gubbatti akka lammii lammaffatti ilaallamee hedduu cunqurfame. Mootummaan dhufu hundi nuti gabroonfataa jaarraa meeqa guutuu nu gubbaa ijjata. Mootiin dhufaa darbaa kan nu galaafatu biyya keenya saamee kan nu gurguratu dhiiga keenya dhugee qaamaanis dhiqatu durii hanga ammaa akkana jiraatu. Amma bayyanate kan duraaniin adda namuutu if baree saba isaan dhaadata. Amma bayyanate kan duraaniin adda namuutu if baree saba isaan dhaadata. Oromoon if bartee tokkomtee ol kaatee harka wal qabattee diina garaa raaftee. Oromoon if bartee tokkomtee ol kaatee harka wal qabattee diina garaa raaftee. Kun bar haquma haqaatu mul'atee haqa keenyaa bahee addunyaaf mil'ate. Haqa dhokatee ture namuutu mil'ate. Haqni rarra'ee malee duriis wahii cite. Kun bar haquma haqaatu mul'atee haqa keenyaa bahee addunyaaf mul'ate. Haqa dhokatee ture namuutu mil'ate. Haqni rarra'ee malee duriis wahii cite. Haqni rarra'ee malee duriis wahii cite. Waan dhageeffataniif hedduu galatoomaa. Ana obboleessa keessan walaleessaa Obsaa Kiyaar hedduu isin jaalan hedduu galatoomaa. Dhugaan inni rarra'aa malee hin citu jaa Oromoon makmaa kee. Kanaafuu dhugaan abadi hin citu hin dhokatu. Kanaafuu Rabbiin inshaallah dirree irratti guyyaa takka baasuuf ta'a inshaallah.